يا الله التهانسي كوفا موتين خلق كوني إسلام ماني فبانا وأقرسيس نصر الدين. يا الله التهانسي كوفا موتين خلق كوني إسلام ماني فبانا وأقرسيس نصر الدين. الحمد لله يا ربي موتي جاقاري، الصلاة والسلام على خير البشر وآله وأصحابه والتابعين الأخيار. كراها كيف كهرتي من النجاري سنة نبي كثير ردمه نقرقاري قلبي كنيا نطهاري أكا خدم نديني إسلام ماني فبانا نوغرسيس نسيديني. Tokkicha kan kee qabna rakkoo waan itti mannu maalillee sitti manne takkaasi biraan dhabnu ammas wanti nu keessaa guddifnee si kadhannu taqwaadhaa fi himanii taphaa takka argannu akka khayrii hojjenne bor fuula kee dhaabbannu akka akhiraatti hin gammannu. Yaa Allah yaa Rahmaani islaamummaani fabaanaan nu agarsiis nasri diinii. Gufuuf gufaata diiniyaatti nu jalaa kaase qalbii keenya dheebotaa imaaniin nu obaase nafsiyyaaf ibliisatu nutti ta'e waswaase karaa feete nu oofte nu taasifte gowwaase nu qabee nurraa qabee nurraa dochi bowwaase nuti hin qabnu kuwaase kan ittiin of eenyuuni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diini. Yaa Ilaahi malee qabnu waan itti hirkannu haajaan keenya baay'eedha kan sirka barbaadannu dawaa dhukkuba keenya sirka malee hin argannu qalbii keenya nu bani akka diinii fahamnu yooti nu jalaa diddee meessa keenya dhaynu. Garatti deebinuun qabnu nu da'ifa miskiini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiise nasri diini. يا الله ونسيت تهنجر جبنيا يا رحمن في تانو باس يا دامر كينيا كلمان كي هلتو درجالانا جا كينيا أفرماتا وهنداتي كولين كي بكا كينيا نصر دين إسلاماتي بداندي سوكتا تينيا نصر ناركا كيجرا سبب بكا كينيا qulqulloofnaan keessi keenya aqiidaan qajeellaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa sidiini. Kunoo waan qawlii isaatiin himamee lafa jiru rabbiin abadan qawmii tokkorraa waan jijjiiru qur'aanaan nu dubbate inna allaha laa yughayyiru hamma naamuu nafsi isaa irratti jijjiiru nu toofitti jallannaa maalillee nuun diriiru kana hubannee of jijjiiruun dirqama yaa ikhwaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diini. Maanaan of jijjiiruudha bal'aadha yeroo laallu mataa mataarraa qofa walii himu hayaallu tokkichummaa rabbi irratti dura haa walii gallu hojii diinii duniyaa ergamaa isaa halaallu amri isaa jala deemne akka waan gaarii dhaallu. Ija islaamaatiin alaallu yoos nu tolti hayaanne nu agarsiis nasri diini. لك الحمد والشكر قالت ربي كينيا اتق الله حيثما كنت دامس نبي كينيا أمنت إسلام جتشون برمنتي جرينيا أكن تلشي ددقلشي كجلشو على كينيا ربي وجني نقاتا ودكيسي كينيا نتكستانا نسرين نتاهو فكينيا nama fataanu fakkeenya eegganne hamri diini nu agarsiis nasri diini. Yaa namticha amantee jirtu Khaaliqa jabaa bakka kamuu jiraadhu diiniin si teessuu qaba nama islaamummaan bareeche ragaan si ta'uu qaba nama haala gaarumu nama jibbuu dadhaba kun mataan isaa dahwaadhaa yoo of eegne adaba waliif obsaa sabaraa nafsee irra ejjennee qaba diiniin nu maalee maal qaba namatti hin jiraatuuni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diinii. Yaa Rabbati nuu kenni akhlaaqaa fi sabaata maal lamne maaluu qabna diinii kana qabaata amri Rabbiif Rasuula qalbii keenyatti baata yaa bareedina Islaamaa yoom nurratti fabaata namu akka kee dhiise akka ofiitiin jiraata yaa qawlee Rabbii gaarii kun akka fedhe taata yoom siif ajaajamna laata ati galma geenyaani Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddini. Akkuma arkaana Islaamaa millaa nabiyyee ilaallu jireenyi keenya kulli Islaamaa nama daallu hammaachuurraa fagaachuu wallaalaa nu wallaalu akhlaaqni keenya ilma namaatiin walii galu bareedinni Islaamaa numarratti faagalu namaadhaaf abbaatii qabee ilmaan namaatii tolu qawliin ergamaa Rabbii hojiirra nuuf oolu. Rabbiin nu milkeessuun oolu amri isaatiin bullaani nu agarsiis Nasriddini. Bareedinni Islaamaa manarraa jalqabaa dubbii haadhaaf abbaarraa waan hin dhahammadhuun qabaa dargaggoof dargaggeettiin dhagahaa yaa shabaabaa hamma fedhe jiraattu addunyaan kun gabaabaa. Wanti ijaaramee jiru hundisaa hulaa qaba. Hulaa jannata keetiitti jabeeffadhu haadhaaf abbaa. Shirkitaansee waan jaraa jabeesse Rabbiin jaban. Khaddamadhu bu'aa qaba faayidaa duniyaa diini. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa Nasriddini. Maatiin gariin ilmaan fi yaadee arguu maraata gariin dhiyeenya taa'ee dhaqee ilaalu irraanfata keessatti zaban ammaa ilmaan biyyaa fagaata dafee of duuba yaadatu jireenyaaf tattaafata jiruun addunyaan guutuu eessaa achi tarkaanfata garaa waa dhale meeqate maal lolaafata meeqatu akhiraa deeme ilmaan yaada gubata waa herganii gargaaru qofa gargaarsa seeta. Ijaan si ilaaluuf dheebotaan haadhaaf abbaan keessanii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddini. Rabbiin waan akki jara akkas jabeesseef qaba keessatti gaafa jarri humni jaraa dadhaba al tokko sirkaa baanaan argiteen bituu qaba ati baati baallamtaa namni guyyaaf wallaba qabaattus dhabdus dhaqee ilaalladhu bu'aa qaba gariin itti jallatee itti hojjeta waan daba dhalateerraa guddate argaa jaraa dadhaba kaafiralleetu ta'an haqqiin jaraa jajjaba amma amantii keentu inetti dirqama khidmaa qaba. Nuti gooftaan jabaan waa'ee jaara lamaanii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddini. Bakki kun tolu malee diiniin akkamiin tola awwaamee kan dhagaha waamee kan argaa oola. Rabbiin keenyan jarjaru hundaa hijumaan laala ardii waa hedduu baatti nama jallaaf qajeela nama maqaan Islaamaa meeqa jira yaa bola haadha manaati jecha haadha abbaa isaatiin lola mee hinnaan illaa jedha kun gurrattuu yoom tola. Hundumaatu abara hoolaa namaa fi maleeykaanii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddini. Yaa obboleewwan kiyyaa dhaamsa koo na hubadhu haadhaaf abbaa kee dhaqii araarama gaafadhu akkatti tahaabanii si guddisa yaadadhu utuu si jalaan bahin dafiitii dhaqqabadhu yookaan si dura deemaa dafii waa guduunfadhu waan Rabbiin si laaffiseen ta'a bii khaddamadhu. Jannata achi barbaadadhu siin jedhan Nabi Zeyniin Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasriddini. Ilmaan haqqi barsiisuun ijoollummaan dagatamnaan baay'een boodan qabamu ganama gadhiifamnaan maatii miti hawaasa miidha duraan diigamnaan kunoo sadarkaan haadha abbaatu wallaalamnaan. Kan silaa Rabbiin biraa badhaafamu kaddamnaan abbaataa duwwii ta'ee meeqatu abaaramnaan irraa dhalaatee zallamnaan abaaramuun shakkini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Akka taane hagarre akka taanu tolfannaa waan wal yaadachiisuudhaaf kaanetti tarkaanfannaa bu'uura diinii keessaa dagatame qorannaa dhaloota fuulduraatiif kottaa waa karoorfannaa waan dandeenyu olfannee kaanis Rabbiin kadhannaa of jala laaluu miti fageessine waa yaannaa akka ilmaan keenya bakka gaarii geessu barbaanna akka nuutarra taane ta'urraa na jabaafna kana himne walii dhaamna milkiin harka Rahmaani islaamumaan ifa baanaan nu agarsiisa sidiini. Akka ofii mudanne ilmaan hin taasifannu kanaafuu ilmaan keenya diinii adaalchifannu daa'imummaadhaan qabni akki abarsiifannu kanaaf fiixaan baafachuuf bakkeerraa kahuu qabnu haadha ilmaan keenyaate kan dura qopheeffannu bakki nuti yaaduu qabnu asitti haftee dubbiini islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Dura qalbii keenya irratti qawliinsaa ola taatu diinii mana keenya irraa mee ifa nuuf baatu kulli nama Rabbi isaa tamane hundi isaatu ummanni mana islaamaa warraa fi ilmaan isaatu bultiin keenya kan seera islaamaatiin jiraatu kan bareedina islaamaa mul'isuuf tattaafatu. Kuntaanaan kaan hin fagaatu izni Khaaliqaatiin islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Kottaa ija islaamaatti waa laalla yaabboleessa hayaata diin islaamaa ol nayina mana keessa yaa dhiiraa yaa dubartii dubbii koona dhageessa anan dubbadha waan xinnoo naaf iftee qalbii keessa. Amma Rabbiin koona laaffise irraan waa barreessa nasihaa khayrii qabdu waliif yaaduun baheessa qooda dubartii islaamaa waa xiqqoo si odeessa yaada kana achi fageessa naa laalaa qalbiidhaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Mee waa'ee hawwan irraan gabaabsee waa dubbadha amaanaa diin islaamaa jara bira kaayyadha namoota qalbeeffadha ergaa koonaa hubadha agar tokkee ummataate gamaa feesisiitoadha qoonni isin diin islaamaa keessa qabdu guddoodha haadhaaf haadha manaate aseen obboleettiidha. Isiidhuma togeettiidha qooda ofii fudhannaani islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini. Yaa Allah ol tahaan si qofa gooftaan khalqee kawni islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis Nasridiini.